Ani jedhu mootii yoo Dafi jiin alatti qabbanti nu fixxee ishiin maal eegu jirti? Gaafa kijibdee qabbana kana. Bakkuma san tettee nyaata bakka wallaalee jinnii booda dandeessu. Asumatti lafa si darbee deema. Inni seera waan wani si dhiisa. Kijiba keessanii. Hello. Bikkuma sanii jira laal kunnoo dhufeetiin jira ammaan dhufe. Bikka saniin jira kaa ilmoo dafii fidii koo achumatti. Dafi jiin reeboo afaan adda buqqifadhu. Dafi qabbantee qabbana keessatti. Wayi qabbana keessa taa'utti jirra nuti. Karaa kam deemu jirti moo karaa keenya dhufu jirti moo karaa biraa deemu jirti? Karaa kam eessa deemu jirti? Ati nu bira deemu jirta moo karaa biraati? Eessa nu keessaan asuma ta'e bikkumaan Dubbadhu reebucha. Wayi kun hin bakka dubbatu. Biraatiin beeka ammas manna fide kaa dafi maalleenii si bunaan amma dafi kaa kan biraa soo taates. Ambar manan jenne ilmumaan barbaada malee manaa fi kanarraan dalagu amma asuman na fide kaa amma dafi gaa. Ayyee ayyee Boo ayyee. afaan banadhu afaan. Ayyee dafi. Boo Karaan deemu jira itti kaa waa dhuftu ni dhufee. Ilmoon dhufuu edana dhufuu baannan teessee dhumatu wallaahi har'a asitti Qaluu garee obseessifnee qaluudha. Wallaahi Qallee lafa si lama darba. jaarsa darbuudha. Hai. Oo kalmatti qabbana keessa nu hafteen nu fitte. Anuu wayna si deema isin isin Karan harkaan deema jira karan jee. deema itti noontattu karaa maal deema karaa kam kaa hoogaa ka deemteetuma dhufuu baate. Boo yoo har'a fiduu baatte tan teessee dhumatte beekadhu. Wallaahi laziin qabbana tana keessa si affeelee har'a sitti si. Har'a ilmoo tiyya galfatuu baanaan galti isaa barbaati isaan Qabbana isaa jirti. sana. Ilmoo ta'e galfatteetiin akkasitti yaana malee anis karaa tokko isin harkaan jira. Eessa abbaa keetti deemsee laafis. Silaa eessa deemtuu feetati? Eessa deemuu feeta? Guyyaa immoo galfate. Mucaan gaafa Abootti bilbili jiimmee miyyoo tanaan ciqqii ishiin haasoftu bara amma karan jira jiru jirti jira karan jiru jira. Duuba eessa geesse gogootti bilbili ree eessa geesse hin jahaajuuni. Qoyittiin dawwala. Aboo dafii dubbisi jee eessa geesse jiin sa'aa meeqa moo sa'aan kan meeqa taa'u jirti. Boo shidi shidi miyyoo akka daftee fiddu. Boo dafii afaan banadhu dubbadhu laati. Maal akka jaa. Dafi kaa qabbantii nu fixxee jirti. Boo bakka tam geesse jii? Jira. Bakka tam geesse. Dafi kaa duuba halkan kanaan. Bakka tam jirti ammaati? Waay. Rakkoo tan. Rakkoo maal boo? Rakkoo beektaa boo bakka itti wal wadan Oluma tana ma olo. Ayyee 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 dhufna. Eessa booree bakki ishiin baate? Qophiitoon taa'e boo. Dura deemtii gaa kanaa. Kun rakkoo nasiin kana. Rakkoo kana toon dhagu. Bakka tam? Duuba eessa buqqeen tanaa? Ani jedhu mootii yoo adda Eessa mee qaalittii sun jala fiiguu diini eessa immoo bal'ina keessa kutte karaa kutte. Eessa kutte? Eessa kutte miyyooti rabbii keessa daadhu ilmoo lafa keessa eeguutu. Miyyooti yaa rabbii keessa daadhu eessuma keessa mucaa lafa keessatu karaa kana fitte kutte. Eessa kutte? Fuutee lafa keessee nuuqicha lafa karaa keessa keessa qabda harka kana yaa obboleeyyoo kiyya ilaalaa jiru. Way ajaa'iba. Uummata hattuu lafa balleessitu. Maal abbaan ta'e na yalaan baatu maal godha irra isillee. Isillee na yalaan baatu. Inshaa Allah si arguun oola isillee. Uummata haadha raawwan kana. Way ajaa'iba. Mucaa xiqqaa lafa keessatti makiinaa jala. Uummata gara jabeenya ilmaan namaa kan ilmoo namaa kan irraa kan rabbi kan jedhe uummata keenya yaa alaalee. Way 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 way. Way way anaa haa nyaatu. Ah, way carraa. Har'a carraa Abdurrahmaan as keessee bal'ina kana keessa biraa kutte illee. Uummata hattuu gartee. Jarri kutte warra kan jiru warda. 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 Waay. Eessa deema? Eessa kutaa fi jarri? Karaa kam kutaa? Waay. Magaalatti moo? Magaalatti keessa kutaa? Yoo waan hin deemaa qabu. Mana haadha jalqaba. Garuu walirraa quba qabaan maallaqa buqqisanii deemuu wala nyaata nyaata. Alhamdulillah. Alhamdulillah irra Abdurrahman akkatti wargaa kana. Insha Allah. Isaanillee akkatti na Warda, eessa? Eessa kutte kana? Ani immoo biyya fudhadheetumaan gaafa baatii geemjuu na garree. Abdurro. Waan mootii Habiibi. mootii mee laalatte. Alhamdulillah. Maaliin jaalaas ilmoo Alhamdulillah. Holla. Hotta. Achi deemtaa. Gattaa yoo. Uummatan ta'e lammaa ta'e baaba maatee. Gattaa yoo ture. Na wallaalee mootii. Borii waan takka ta'e mul'atu. Maal deemtaan? Abdurrahman. Mootii yoo waa taatee fi yaa rabbii. Way mataan isallee nagaa qabaa lakki alhamdulillah rabbil alamin. Way way. Way Waa takka ta'e. way hama ilmoo tiyya fudhadhe. Kan amma laal waan isin jiru. Kan akkuma mootummaatiin naa tuqeemma. Qaalitti illee garta hattummaa isaa wajjin qaban Ana fiiga booda kutte. bar sochiin jiraa Fiiga kuttee garta ana hojii jiruu fedha nama tokkollee fedha. Ana hojii jiruu kan fedha hattuu wajjin maaliin godhaan jiraata. Namni hojii jiraatu fedha hattuu wajjin jiraata. Maafi itti qaalittiin sun haamee maaliif itti ilmoo bal'ina keessee fiiga ilmoo namaa kamitti makiinaa dhuunfaa keessa ceeti. Maaliif ceeti? Mootii Rabbi sodaadhu haa tumaa. Rabbi rabbi beekta. Yaabiin mootummaa fi waagee kanaa. Rabbi beekta. Maa ceetiree qaalittiin makiinaa duuba ilmoo keessee meesla. Maa ceeti? Lafatti darbitee fiigdee ilmoo biyya. Ilmoo Manatti itti bahee naa qabu. Wajjin itti dhandhame yoo ta'e bakka isin jirtu. Yaa boo kijibina ati kun kijibaa mootummaadha. Adiyyaati galchaa Mootummaa kanne kana Ani isin jalaa hin hafuun. Hawaasa isin jettan takka kun irra booda wallaahi isin jalaa hin hafuun. Aboo wallaahi garaa kun Way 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 way. Immoo qicaa kana araddana kaanii biyya harka qabbanaa jiran. Lafatti darbitee ceetumee qaalittiin sun galtee qabdu. Allah. Rabbi sodaadhu haa tumaa. Ajjeesanii.